Alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ashama harka fuune hordoftoota keenya, akkami nagaa fayyaadha? Kunoo ergaa odduun nu dhaqqabee, ijoolleen teenya amma karaa Facebookaatirraa akkamii, karaa Twitteraa garagallaa, ammoo Twitter hoo akkamii bannaa jaanii gaafii hedduu waan nu gaafataniif galatoomaa. Gaafii teessan san qabannee dhiyaannee isinii ibsuu fi kunoo akka laaltanii gartan kana Twitterri kunoo kana namootis ni beekaa. Twittera kana akkana gootanii bantanii jalqaba jechuudha. Kunoo akkana gootanii bantanii, maqaa ittiin dura asi barreessitanii, maqaa keessanii. Ani amma meeshaaleef kana barreessuun jaa, maqaa kanaan barreessaa. Asitti immoo raqama bilbilaa keessanii, amma iimeela yoo qabaatan iimeela, yoo raqama bilbilaa qabaatan raqama bilbilaa asi katabdanii, kunoo akka laaltanii gartanitti bilbila keessan asitti barreessitanii, itti aansee bara dhaloota keessanii asitti barreessuu dandeessanii. Kun amma an kanaan godhaa, akkuma laaltanii gartan kanatti akkana bara 2010 gad ta'uu qabaa. Yaani umrii xiqqoo yoo gootan isinii gadi lakkisuu. Kanaafuu hanga akkanatti akkana gootanii, kunoo bara 20 fi ol, 18 ol ta'uu qabaa. San booda next gootanii, eega next gootan fuula kanaa isinii dhufa. Fuula kanaas itti aansitaniituma next tana tuqxanii, san booda kunoo akkuma laaltanii gartanii maqaa fi baraa fi waan itti guuttattan san isiniif banaa. San booda sign in kana tuqxanii, san booda okay irra gootanii, san booda asirratti koodii isinii ergaa jechuun, kun koodiin otomaatika ifiif seenaa jechuun. Kun laal, 603150 akkanatti otomaatika. San booda khalaas, wanni biroo takka ta gootan hin jirtu. Next gootanii akkana seentanii jechuun, amma passwordii itti godhatanii jechuun. Dhiifama wajji, passwordii akka namni harka waan hin feeneef dhaabeetiin itti guutee isin garsiisaa. Isin passwordii keessan naqattanii, an kiyya waan hin naquuf jecha, akka feetanii waan banachuu dandeessaniif jecha, waa xiqqoo dhiifama wajji passwordii itti naqeetiin isin deebi'a. Kunoo akkuma laaltanii gartan kanatti passwordii kiyya itti naqadhee, isinis akkanumatti passwordiin 8 gadi ta'uu qabu. 8 kana immoo quxurii qofa, lakkoofsa qofa ta'uu hin qabu. Fidalees lakkoofsaas walumaanuu wal keessa. Misaaleef yoo lakkoofsa duraa amma fidalii duraa harfii afur moo akkana naqxee, san booda afran boodarraa lakkoofsa naqxaa wal keessa gootaa jechuun. Kanaafuu akkana gootaa jechuun. Amma itti aansitee next kana tuuxaa. Kun akka laaltanii gartan kanatti hogguu next tuuxanii, profile keessan footoo amma waan picturii ka itti godhachuu feetan sii fida. Ka ati feete itti godhachuu dandeessa. Amma misaaleef ani kanaan itti godhachuu fadhaa, kanaan irra kaayachuu fadhaa. Isinis ka isin feetan irra kaayattanii jechuun. San booda next kana tuuxanii jechuun. San booda kun asirratti yourself, yaani waan itti targetii gootattee, amma waan itti maxxanfattee, waan ifin feetu itti guuttachuu dandeessaa. Oromoo first, Oromoo first. Dhiifama, akka feetanii godhatan waan hin jarjara jiruuf, akka isin feetanii godhatanii. Ani amma waan isin garsiisuuf yaalu kana. Kanaafuu nu hordofaa, YouTube keenya kana subscribe godhaa, like godhaa, akka namni keenya baay'atee. Amma waan qabsoon teenya Facebook irraa Twitter deebiteef jecha karaa kana akka deebitan abdiin qaba. San booda akkana goota, Allah goota. Kun amma kana akkana si banamee, nama feetu, nama keessaa beeytu yoo qabaattee. Add godhuu dandeessa. Nama yoo hin beekne, nama haareetti nama hundan gootu, nama tokko tokko ka abaluu maqaa kanaa niin beekaa ka jettu ka jiraattu taate, kun akkanas sii fida. Takka takka amma isinuma agarsiisuu fi san boodattuu follow godhee, yani Ingilifa feeta moo Arabanyaa feeta jaa. Ani Ingilifa waan itti fayyadamu Ingilifaan godha. Isin abbaan fedhe Arabii ka godhuu fedhuus, waan fedhe godhuu fedha, yani san isinii fedhinnaa teessanii. Kanaas amma biyyootaa fi waan akkanaatii akkuma feetanii gootanii, san rakkina hin qabu. Asittis waan hin guuta, dhiifama. Kunoo akkuma laaltanii gartan kanatti, asitti yoo feetanii Oromoo Liberation, waan feetan Oromoo Protect ka feetanii guuttachuu dandeessanii. San booda gabbuutanii keetaan next jechuu dandeessanii. Asirraa illee yoo feete tokko lama nama keessaa beektu yoo ka agartu taate godhachuu dandeessa, san rakkina hin qabu. Si galtee, kun amma Twitterri keessan akkanatti isinii banamee isinii dhufee jechuu. Kun akka laaltanii agartanii kanatti, kun amma waa'ee hunda asirratti isinii akkana fidaa jechuu. Amma namni nama keenya, saayibboon keenya, asirratti waan feetan, kun amma "Justice for Hacaaluu Hundeessaa", "Free Jawaar Mahammad", "Free Baqalaa Garbaa", "Free Hamzaa Booranaa", "Oromoo Life Must", yaani akkana gootaniiti banachuu dandeessanii jechuu. Waan isinii gale na fakkaataa. Odduu galatoomaa, waan hordoftaniif baay'ee galatoomaa isinin jennaa. Galatoomaa. Ammoo subscribe fi like fi share hin irraanfatinaa.